Oolmaa sharafoota kan guyyaa har'aa jechuudha. Guyyaan har'aa egaa akkuma beekamu maarchii 19 baatii 3 2026 jechuudha. Haala sharafoonni biyyoota kanneen akka Swiss firankii fi yuuroo akkasuma dabalataan immoo paawundi istirlingii fi Ameerikaa doolaar, ixaansuun Kanaadaa doolaarii fi akkasuma Oomaan riyaalii fi Saawud Arabiyaa riyaal, Kaatar riyaalii fi akkasuma Dubaay diraam, Kuweet diinaarii fi akkasuma Joordaan diinaar, Bahareen diinaarii fi Israa'el shiqil, kanneen akka Indiyaan ruupii fi Ijipshaan paawundii, kanneen akka Suwiidin kiroonii, biyyoota Yemen kanneen kan isiniif qabadhee dhufeetiin jira. Nagaan daganne nagaan koo isiniif haa baay'atu. Hordoftootaaf jaalatamtoota kabajamtoota maamiloota kiyya, namoonni mana koof yookiin immoo chaanaala kanaaf haaraa taatan sabskiraayib godhaa. Akkasuma immoo viidiyoo koo namoonni jaallatan immoo laayikii godhaa. Obboleetan keessan bira akka ga'uuf immoo sheer gochuu hin dagatinaa isiniin jedha. Egaa kanattaan sun oolmaa sharafoota biyyoota adda addaa isinii qabee kan dhufe jechuudha. Kanneen akka biyyoota kallattii lamaan biyyoota kana keessa jechuudha. Karaa gabaa gurraachaa fi karaa baankiidhaan meeqaan akka jiru waliin ilaalla jechuudha. Turtiin keessan ana wajjiniin haa ta'u. Tokkoffaa irraa sinii ka'a. Tokkoffaa irratti Swiss firankii irraa sinii ka'a. Swiss firankiin tokko karaa gabaa gurraachaatiin 237.35 oolee jira. Akkasuma karaa baankiidhaan immoo Swiss firankiin tokko 190.31 oolee jira. Inni itti aanu yuuroodha. Yuuroon tokko karaa gabaa gurraachaatiin 215.77 oolee jira. Karaa baankiidhaan immoo yuuroon tokko 175.17 oolee jira. Inni itti aanu chaayinaa heewaanidha. Chaayinaa heewaan tokko karaa gabaa gurraachaatiin 27.30 oolee jira. Karaa baankiidhaan immoo chaayinaa heewaan tokko 21.77 oolee jira. Inni itti aanu turkii riileedha. Turkii riileen tokko karaa gabaa gurraachaatiin 4.29 oolee jira. Inni itti aanu paawundi istirlingiidha. Paawundi istirlingiin tokko karaa gabaa gurraachaatiin 249.81 oolee jira. Akkasuma karaa baankiidhaan immoo paawundi istirlingiin tokko 199.2 oolee jira. Inni itti aanu Ameerikaan doolaaridha. Ameerikaan doolaarri tokko karaa gabaa gurraachaatiin 188.30 oolee jira. Karaa baankiidhaan immoo Ameerikaan doolaarri tokko 153.0 yookiin duwwaadhaan oolee jira. Egaa akkasuma obboleewwan kiyya Beeruutii keessa jirtan doolaara Ameerikaa irratti ergattu waan ta'eef asumarraa dhaggeeffadhaa. Akkasuma immoo namoonni Joordaan keessa jirtan darbee diinaara otoo hin taane doolaara kan isinii herregan jiru. Akkuma doolaara gosa sadii keessaa Ameerikaa doolaar, Kanaadaa doolaarii fi Awustiraaliyaa doolaar sharafoonni isiniif kennamu yookiin mindaan isiniif kaffalamu Ameerikaan doolaarii waan ta'eef asumarraa dhaggeeffadhaa isiniin jedha. Inni itti aanu Kanaadaa doolaaridha. Kanaadaa doolaarri tokko karaa gabaa gurraachaatiin 137.15 oolee jira. Akkasuma karaa baankiidhaan immoo Kanaadaa doolaarri tokko 109.55 oolee jira. Inni itti aanu Awustiraaliyaan doolaaridha. Awustiraaliyaan doolaarri tokko karaa gabaa gurraachaatiin 132.49 oolee jira. Karaa baankiidhaan immoo Awustiraaliyaan doolaarri tokko 105.25 oolee jira. Inni itti aanu Yemen riyaalidha. Yemen riyaalli tokko karaa gabaa gurraachaatiin 0.65 oolee jira. Inni itti aanu Oomaan riyaalidha. Oomaan riyaalli tokko karaa gabaa gurraachaatiin 489.67 oolee jira. Akkasuma Kuweet diinaaridha. Kuweet diinaarri tokko karaa gabaa gurraachaatiin 613.79 oolee jira. Akkuma beekamu sharafni maallaqaa akkuma guddina sadarkaa maallaqa isaatti sharafama. Kanaaf Kuweetiin yeroo hundumaa jechuudha yoo qannase birrii baay'ee qannas, yoo dabale immoo takkaadhaan birrii baay'ee dabalaa jechuudha. Akkasuma karaa baankiidhaan immoo Kuweet diinaarri tokko 490.2
oolee jira. Inni itti aanu Dubaay diraamidha. Dubaay diraamni tokko karaa gabaa gurraachaatiin guyyaa har'aa 51.25 oolee jira. Akkasuma karaa baankiidhaan immoo Dubaay diraamni tokko 41.66 oolee jira. Inni itti aanu Saawud Arabiyaa riyaalidha. Saawud Arabiyaa riyaalli tokko karaa gabaa gurraachaatiin 50.13 oolee jira. Akkasuma karaa baankiidhaan immoo Saawud Arabiyaa riyaalli tokko 40.78 oolee jira. Egaa hordoftootaaf jaallatamtoota keenya warri Saawud Arabiyaa jirtan yeroo baay'ee irra deddeebiidhaan kanan isinitti himu jechuudha. Akkaataa guddina maallaqa keessanii yookiin immoo baay'ina maallaqa keessaniin ergattu waan ta'eef namoonni maallaqa keessan guddaa yookiin immoo sadarkaa guddaa irra hanga 5,000 warri qabdan 22 jira jechuudha. Kana jechuun riyaalli Saawud Arabiyaa tokkoon isaa birrii Itoophiyaa 46 jira. Akkasuma namoonni immoo maallaqa xiqqishuu qabdan fakkeenyaaf kan akka riyaala 500 riyaala 200 kana qabdan immoo jechuudha 22 hanga 23 jira jechuudha. Akkas jechuun riyaalli Saawudii tokkoon isaa birrii Itoophiyaa 45 yookiin immoo 45 kan ergan jira jechuudha. Mashwaar yookiin immoo taaskii namni kamiyyuu kan baasuu danda'u jechuudha. Walumaa galatti riyaala 50 manattis dhufee si harkaa fuudh yookiin immoo akkaawuntii namicha irra yoo gashites 50 dirqama ni kaffaltaa jechuudha. Akkasuma inni itti aanu immoo Joordaan diinaariidha. Joordaan diinaarri tokko karaa gabaa gurraachaatiin 265.54 oolee jira. Akkasuma Bahariin diinaarri tokko karaa gabaa gurraachaatiin 498.79 oolee jira. Inni itti aanu Kaatar riyaalli tokko karaa gabaa gurraachaatiin 50.17 oolee jira. Akkasuma Israa'el shiqil tokko karaa gabaa gurraachaatiin 59.18 oolee jira. Inni itti aanu Indiyaan ruuppiidha. Indiyaan ruuppiin tokko karaa gabaa gurraachaatiin 1.85 oolee jira. Inni itti aanu Ijipshiyaan paawundiidha. Ijipshiyaan paawundiin tokko karaa gabaa gurraachaatiin 3.58 oolee jira. Akkasuma Swiidin kirooniidha. Swiidin kiroon tokko karaa gabaa gurraachaatiin 17.57 oolee jira jechuudha. Hordoftootaaf jaallatamtoota kabajamtoota maamiloota kiyya viidiyoo ani guyyaa har'aa qabadhee isiniif dhiyaadhe kana fakkaata. Akkasuma namoonni yaadallee qabdan dabalataan immoo qeeqammoo warri qabdanillee koomentii jala barreessuu ni dandeessu. Turtii biraa walitti deebina. Nagaan tura.